Ethiopian akalakof sa Ethiopia bara 2019 sababa malamaltummaadan dollar America biliyona jaaf miliyona dibbaja dabushe ragan commissionina musafir malamaltumma federalarra arganneni mulisa malamaltumman yero deraf biyetti ke sature rakone genya fille gehesa gumache jedame kanamales olantumman sera bulchin sigari demokrasin akamirkanof nef gehesa gumachera dr gutu teso hayudi nagdeti gaga amami somaf nagenya mudatuf imejo malamaltummaada jedu biye kana kesetti malto malefatame aspal ti asi kase finfinne kase anga ambot debiseni jara yojette si deggeru si jabesu si utubu akato jette gochura attamit sirra fayedem le kanjeremu le kan jel qabarat wajiremotu ma kesat sadarka kamittu agenda ne jel qaba kanala brimeka angam kasra argatam male marrakat machinery dabde umne hojjeto ta dabde lika banki ra dabde ma nagada fi security to circle can say jerabu jiru baizwe akamit ak ana da kase hanga federalat kan jiru atamitin sirrafa yeda mala kanarati jiru mi gudane nufutana ne sogo ni nanda kanaf qabson malamaltum maf crisis abdu marratu godatam akka qabso bili summa na megegesu to kurat irratinu jitamu tanan kufati kadet di matijer waltaji marit tibana ummani foggan solar gun imot hala yerorat maryatan ret gafilen tajajel argachuf mallaqa gafatamun ballinan ka ature ojeta motuma gutuman gutut kan intane walakka sani kan ilalla tu dallala inde biro senani tajajila kenu kan dabta kenni tajajila rakina qaba kenni tajajila kun rakina kan qaba te ko sababa san wajira sani ke santenyef baye sani lalu ndanda dalla lako fatta fatta yetto ko sinifas waraka enyuma tokko birri dibashan gizawi bitate nimtichi maqan jalado gogora maqan ajed uyeda sarifi le dibashan kafalchi sani fitkanadi tajaji le malqan bitacha jira inne ni jira mikun foyan qaba hojmati chas resu hojmati chi yesu rogrete namaji jiru dan jijida min ufa kanjero ne abdin ta bu fa ki yanje chura hojmati che akamti jijira mu qaba dandere ra ku mal tujira kanjero kana kana fa ne qora chu ni fi kana fa ne walin fi ku barbaachi sada namo nemmo halle ke sitir hirmatal tarkal fi fudachun barbaachi sa fi murte sada ya ra jeru qaba president imotuma nanno oromia obesh melles abdisa waltaju mamari tibadar be di mahala yero ratta hawasa wali mariyatan ratti hawasni hanna ratti qabsaw akakabu hobachi san ugatin dubannote edotu kutukotti Hatun isut ulfat ajar. Hatun isut kormat ta ajar. Yo hat te firat abde, yo hat te riak abde, yo hat te netordik abad. Yo nan ne akya bukhati kobake abad, kobake gungumaut. Ugatu komos itim. Humna umata kenyatin, humna rabbitin, hatun imbad, imbarakatu. Agadem, imbarakatu. Kanarat ifatti walitti mukan gajiratu hattu kan balleessu dandeenyu hundi keenya yoon gargaara qofa. Hattun barana jaran dursee siin hattu siin jedhu tokko dafee. Ati ganaa dubbii qulqulleeffachuuf ati ganaa naa dubbii lallaaltu dursee taat hattuudhaa siin jedhu. Mataa gadi si qaba. Lammataa feesbuukii kaffalee hiriirset gootittii gooticha jedhee caasifachaa oolu laxxafamaa oolu illa laxxafamtaa laxxafamaa oolu tamalee ciccituu kennuun. Gocha malaammaltummaa kana hambisuun yoo dadhabamellee hir'isuuf gamanumaa maatii irraa kaasee hanga manneetii barnootaatti irratti hojjetamuu qaba kan jedhan ammoo koomishinara koomishinii naamusa affarra malaammaltummaa naannoo Oromiyaa koomishinar Huseen Usmaanii. Har'aa ittisuudha kaboruutiif ammoo dhaloota boruu naamusaan ka ijaarame. Qara dhufu barbaachisaadha jechuudha. Manneen barumsaa irratti bal'inaan hojjetamaa jira. Maaliif barattoonni kun boruu carraa argatanii hawaasa tajaajilutti dhufu. Sammuu isaanii keessatti of qopheessuu qabu. Hujumaa taphata. Wantoota alnaamusummaa ta'an irraa akka of eeggatanii qaramanii guddatan isaan irratti hojjechuun barbaachisaadha. Rakkoowwan kanneen sirreessuuf mootummaaf uummanni waliin ta'uun irratti qabsaa'u akka barbaachisus koomishinar Huseen Usmaan kaasaniiru. Malaammaltummaa waraanaan gargar baafnee ilaaluun qabu. Waraanni kallattii qaba. Kallattii saniin sitti dhufa, irratti dhufaafta, tooftaa kamiinuu ofirraa deebisuu dandeenya. Kanan argitu osoon argine mirga namaa, dinagdee, sirna kana hunda dhiigaa dhufa.
sirna kamitti mootummaan malaammaltummaa ittisu yoo hin danda'in hawaasni maal ta'a? Kenna tajaajilaa mootummaa irra abdii dhabu. Bulchiinsi gaariin hin jiraatu. Walqixxummaan mirga namaa jidduu kanatti sarbama. Gaafa kana uummanni maal komata? Mootummaa komata. Mootummaan eenyu? Anasi. Badii ani balleessuun akka olii galaatitti mootummaan komatama. Maaliif qaama mootummaa wanta ta'eef? Kanaafuu namoonni keessattuu sadarkaa hooggansaa irra jiran gama tokkoon ofii qulqulluu ta'uu qabu. Karaa biraatiin ammoo mana isaa qulqulleessuu danda'uu qabu.